Bismillah, Alhamdulillah, Assalatu Wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, akkam jirtan? Bakka jirtanitti nagayaa fi rahmanni Rabbii isin hojjaa jiraatu jecha. Arraan tana waa'ee hiikkaa manaamaa, waa'ee horofaa tiraamii xiqqashoo dudubbanna. Waaniin waa'ee horofaa kana fideef ulamaa'iitu irratti wal dhaba bakka tana. Ulamaa'iitu irratti wal dhaba. Duuba warroonni viidiyoo sana dhageeffattan, ulamaa'iin irra wal dhabuu tana keessatti nuti maaliini waan kana baasii goone yookiin ammoo research irra goona jechuu sammuu keessan katabaa. Warri manaamaan gartan, hoggaa viidiyoo sana dhageeffattan booda koomentii jalatti mee waan in anjee kanaa waan faallaadha nuu ibsaa, nuu ibsaa. Akka Ibni Siiriin rahimahullahi je'ettis, akka gartee miti Imaam Bolsiidhaa fi Shahiin, Imaam Shahiin jedhanittis isiniifin hima kalachuttu akka sadeen isaan sadeenuu jedhanittu. Ibni Bolsiinii fi Ibni Shahiin akka tokko waliin jedhan. Ibni Siiriin ammoo, Muhammad Ibni Siiriin ammoo isaan kanaan faallaa waan addaati jee. Amma isinii galee? Tanaafuu hoggaa warri dhageeffattan yoo manaama kana agartanii jiraattan, feetan karaa waasaappiitiin yookiin ammoo karaa koomentiitiin waan kana maal maal warri manaaba san gartan fi waan waqtii manaaba gartan san tahe irratti naaf barreessaame. Duuba obboleen kiyya, laala, viidiyoo dheengadda isinii gadhiise san nama 100 fi ilaale guyyaa 4tti. Maali, namni hanganuma? Tanaafuu share godhaamee akka nama hedduu bira geessuusi, akka namni illee hamilee argatee haa deebisi isinii deebisaa asiis isinii dalagu. Ammoo ta deebii yoo hin qabne, ta waa takkaa yoo hin qabne, namni useetuma YouTube irra gadhiisee dalaguu ni danda'a. Viidiyoo gaggabaabduu takka piraankii jinnii jee saniinuu nama kumaatamaan laala. Tanaafuu tana ilmii tana gartee akka nama hunda bira geessu, akka namni hundi itti fayyadamu share godhaa, nama hunda bira gahaa. Gareelee adda addaati isin bira jirtu irratti subscribe godhaa. Namni laalu jiruu fi ka godhe wal qixaami. Ka subscribe hin gooniitu irra laalu jira ka godhe irra. Maaliif akka kun akkasii nu jajjabeessaa jechuu barbaadeeti. Duuba horofni manaamaan ilma dhiiraatiif, horofni manaamaan, horofni fakkeenyaaf akka gartee miti manaan maraganii kun bareedaan kaa horofa bareedaan ilma dhiiraatiif waan takka itti nejjahuu, waan takka gartee miti itti teeba bahuu yookiin ammoo waan takka hobbahuu jechuudha. Horofa boxoxxee immoo gartee miti bishaan irra ziyaadaa ta'e, bishaanii fi horofa waliin laaqme haa fakkaatu san ilma dhiiraatiif laafina nama dhiiraa san garsiisa. Namni dhiiraa san, eenyummaan nama dhiiraa san laaftuudha jechuudha agarsiisa. Akka Ibni Siiriin jeetti. Sirri dhageeffadhaa. Xumura isiitirratti natiijaan hirkattanii viidiyoo san sirri guutuma dhageeffadhaa jechuu barbaadeeti. Akka Ibni Siiriin jeetti akkanatti. Duuba dubartiidhaaf horofa dubartii takka ta ijoolleen isii horofaan taphattu yoo agarte, dubartiin takka ijoolleen isii isaanii horofaan taphattu yoo agarte, kheyrii isii fi ilmaan isiitiif illee dhufaa jirtu jechuudha. Akkasuma dubartiin if qofaaf yoo horofa agarte, rizqii yookiin maallaqa dhufuuf maallaqa arkatti jechuudha. Kun hundi akka Ibni Siiriin jedhu jirutti. Akka Imaam Ibni Siiriin jedhutti. Akkasuma dubartiin takka rooba keessa yoo deemu jiraatte, lafti immoo horofa yoo taate, jireenyi isii ka duraan jirtu kanarra irra caalaa jireenyaa jiraattii, fuuldura irra caalaa jireenyaati. jiraatti fuuldura. Amma wanni jedhu jiru rooba qofaa miti, beekadaa, horofa raasuu jira. Garuu gubbaanis kan roobni itti roobu jiru yookiin roobaa roobee horofa roobaa san keessa isii deemu jirtu. Jireenya isii kan keessa jirtu kanarra kan irra caalutti haalli irraa jijjiiramaa ja'a Ibni Siiriin. Akkasuma dubartiin garaa qabdu horofa keessa yoo deemte, yeroo deessu san deessa irratti ciniinsuu hamtuudhaa fi dhukkubbii fi kan haala gartu ciniinsuun isii laaftuudha, laaftutti deessii jetti ulamaa'iin. Sanuu Ibni Siiriin tokko kana jaa, beekadhaa. Akkasuma shamarreen dubaraa takka manaamaan horofa keessa dirqitti horofa kana lafa akka timaa lafatti nama qabu hin jiru, ka dirqitti miila keessaa fuudhanii dirqitti deeman kana, horofa akkasii yoo ta'e, dirqi ka keessa deemu jiraattu yoo intalti shamarreen dubaraa if agarte, amma intala dubaraa jiru jira, shamarree dubaraa tan heerumin yoo if agarte dirqitti isii keessa deemu jirtu, ejjennoon isii sirriidha. Ejjennoo takka ta fudhatan hin jiru, waan akkana akkanaati waan ifii murteeffatte san, wanni isiin murteeffatte san waan sirriitii jechuudha. Akkasuma shamarreen dubaraa takka horofa qabdi, qaamarraa isii qaamarraa waan kana if naddaftu, horofa kana ifirraa naddaftu, ifirraa dhiitu, ifirraa tolchitu yoo if agarte, dogongora isiitirraa deebi'uu, dogongora duraan dogongorte san, wanni san dogongoraa beeytee amantee irraa deebi'uu isiiti ibsa. Gaa hagaa asitti mee gaggabaabseetumaan isinitti tuqee, hagaa asitti kana Ibni Siiriini haa akkana jedhu. Duuba Ibni Boorsiinii fi Ibni Shahiin kanaan faallaadha jedhan isaan kun. Waan kanaan faallaadha jedhan. Maafi waan kana isinii tuqe? Kana qofaa miti, manaabotaan amma dura viidiyoo amma dura isinii gadhiise hunda irratti waan an je'een faallaan ni jirti. Faallaa biraa dhageessanii nama sana adda baafadhaa. Ulamaa'iin bakka itti wal khilaaftuu jira, bakka itti wal dhabu. Osuma irra guddaan isaanii sirriidha, bakka itti wal dhaban qaban. Bakka itti wal dhaban qaban. Kanaafuu akkas jechuu barbaadeeti. Amma asirratti bakka isaan wal dhaban kanarratti yoo nama biraatirraa dhageesse, hiikkaa ta'e Ibni Siiriin osoo hin ta'in ta'e Ibni Shahiin yookiin ammoo ta'e Ibni Bilsin isinii hime jechuudha. Akkasitti hubadhaa. Duuba akkam jedhan Ibni Bulsinii fi Ibni Shahiin? Horofni cinqii, rakkoo, gadda ja'an Ibni Siiriinii fi Ibni Bulsin. Faallaa Ibni Siiriin jechuudha. Ibni Shahiinii fi Ibni Bulsiin horofni gadda, isinitti illee hin dheeressu, gabaabseetiin isin hima. Gadda, cinqii, rakkoo, waan akkanaa ja'an. Akkasuma dhukkubsataan tokko yoo horofa arke, fayyaa osoo hin ta'in dhukkubni sun itti ida'uudha ja'an. Akkasuma ammaas horofni dubartii gurri isii hin bareenne, isii duubaa namni isii hamtuu ja'u, isii duubaa qofa osoo hin ta'in isiin sanuu nama hamtuu dalagu takka, namni duubaa isa hamtuu ja'aa miti, silaa ilmi namaa nama jalaa isin bahu, akkasitti dubartii akkasiiti horofa arkuun ja'an isaan kun, akka gartee miti Ibni Shahiinii fi Ibni Bolsiin ja'anitti. Akkasuma duuba horofni dilii diliidhaa ja'an, dilillee sanuu gurguddoodhaa ja'an Ibni Siiriinii fi Ibni Bolsiin. Wanni waan kana isinii adda baaseef, bakka wannoonni akkanaa jiranitti, bakka wal faallaan akkanaa jirtutti, hagaan arke, hagaan dandaherraa adda isinii baasuudhaan yaalii godha. Hagaan dandahutti, insha Allah, Rabbi naaf haa laaffisu. Isiniis like, share godhuu hin dagatinaa. Akka gartee miti hamilee hirkannee hedduu hedduu wal jala dalaguu dandeenyu. Yoo immoo namni 100 fi namni 50 kan laalu, 200 laalu ka ta'u ta'e, bilaash kaa. Yeroo gubuun isin bareeddu, mee hiree biraan laallee hoggaa san waan biraa hojjennu jechuu barbaadeeti. Haasawaan amma isiniin ji'a kana keessatti dogongorri yoo jiraate anaaf sheeyxaan irraahi, yoo sirrii tahe Rabbi biraahi. Wallaahu a'laa wa a'lam. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.